Nagaan keenya kabajaa isiniif haa ta'u akkam jirtu hordoftoota keenya. Yeroo kanammoo dhimma tokko irratti dubbachuudhaaf deebineetii jirra. Egaa akkuma isinuu beektan gidduu kana sirbituun beekamaan biyya kanaa Teedii jedhamu sirba albeemasaa ja'affaa baasuun isaa ni yaadatama. Sirba isaa sanarratti qeeqi garaagaraa kallattii garaagaraan namooti baay'een miidiyaa isaanii irratti yeroo qoodaa turan argitaniitu jirtu. Innis immoo qabiyyeen sirba isaatii waan biyya kana ibsuu miti jedhamee namni baay'een keessumattuyyuu immoo sabi keenya yeroo inni yaada isaa qoodu argineetii jirraa jechuudha. Egaa walumaa galatti inni yaada isaa karaa sirba isaa fi waan deeggaru hundumaa ibsateetii jira jechuudha. Egaa geeda galgalammoo hundumti keenya iyyuu kan agarree sirbitooti nuti jaallannuu fi sirbitooti keenya qaqqaaliin Galaanaa Gaaromsaa fi Yoosan waliin ta'uudhaan akka deebiitti kan ta'u sirba tokko gadhiisanii jiru. Innis immoo mata dureen isaa Galmee Seenaatii jedha. Egaa walumaa galatti sirba kan isaanis dhaggeeffattaniittu kan nama sanaas immoo dhaggeeffachuu dandeessuu dhiisuutii dandeessuu garuu wanta nuti irratti dubbachuu dhufne tokkotu jira. Yeroo kana rakkoon sabi keenya keessa jiru rakkoo sirbaatii miti. Walumaa galatti nuti waliigallee tokko taanaan dhimmi sirbaa dhimma baay'ee laaftuu fi ilaayyoo taatedha. Akkuma isinuu beektan wantooti biyya keenya keessa adeemaa jiran keessattuu Oromiyaa keessatti hagas maraa dhimma sirbaa wajjin kan nama dhiphisuu miti. Osoo dura waliigallee waliin taanee wantoota dhaabbachuu qaban waliin dhaabsifnee waa'een sirbaa baay'ee yartuudha. Egaa biyya kana keessatti biyya seerri keessa jirtu keessaa jirra. Kan biyya bulchaa jiru mootummaanis ni jira. Namni tokko sirba isaatiin gadi ba'ee akka barbaade nama qeequu fi waan barbaade yoo jedhe qaamni biyya bulchuu mootummaan jechuudha haala sana ilaalee egaa murtoo barbaachisu fudhachuu ni danda'a jenneetii amanna. Obboloonni keenya Galaanaa Gaaromsaa fi Yoosaan Geetahuun sirbaan deebii kennuun isaaniis hagas mara barbaachisaadha jennee itti hin amannu. Sababiin isaa namni tokko sirna tokko yoo qeeqee sirna qeeqame sanaaf deebii kennuu kan danda'u yookaan mootummaan biyya bulchuu jira waanta ta'eef hanga kana irratti sirba qopheessanii galgala tokkotti sirba baasuunis baay'ee barbaachisaa miti. Maaliif namni tokko biyya bulcha taanaan waan biyya keessatti ta'u golee ishee hundumaa qoqqoree kan to'achuutii qabu mootummaa sanadha jechuudha. Sababiin isaa olaantummaan seeraa biyya kamittiyyuu ni eegama ni fudhatama waanta ta'eef mootummaan nama balleesse tokko maaliin iyyuu haa ta'u wanta inni balleesse sana egaa qoratee bira ga'ee seeraan wanta adabamuu qabu adabuutii ni danda'a malee namni dhuunfaa akkamittiin mootummaa bira goree deebii kennuu danda'a kan jedhus egaa gaaffii biraadha. Dhugaadhumatti deebii kennuun isaanii hangas mara barbaachisaa miti. Sababiin isaa nuti yeroo kana hojii biraatti adeemuutii qabna guddina biraatti tarkaanfachuutii qabna malee nama dhuunfaa wajjin callisnee yeroo itti oduu odeessinuu hin qabaannu. Sabi keenyas wanta sanarra darbeetii jira. Inni kan biraan immoo nuti kanan booda sirba sirbinee yeroo itti ofumaa waan hin taane hojjennu osoo hin taane yeroo nuti itti hojii hojjetamuu qabu tokkummaadhaan hojjennee agarsiisuutii qabnudha malee barri sirbaan qabsaa'an sun darbeetii jira. Amma nuti kan gochuu qabnu dinagdee keenya guddisuu akkasumas illee waan ittiin guddachuu qabnu guddachuudha malee akkuma kanaan duraa ta'uutii hin qabu. Sabni keenya yeroo kana kan inni barbaadu egaa dinagdee isaadhaan guddatee qabeenyaanis horatee akkasumas immoo biyya kana keessatti waan isa barbaachisu hundumaan abbaa qabeenyaa ta'uutii qaba. Malee yeroo inni sirba deebii kennuu yeroo inni nama dhuunfaadhaan akkasumas immoo akkuma kanaan duraa mataa dhukkubsatu jiraachuutii hin qabu. Nama immoo akka sabaatti egaa sirba kana sirbee
akka sabaatti wanta inni jedhe sirrii miti jedhameera erga ta'ee mootummaan immoo egaa wanta sana ilaalee dogoggora sana ilaalee maaliif akka inni jedhee fi waan qabatamaa hin taane waan soba ta'e yeroo inni akkaataa kana sirbaan yeroo inni itti dhiyeessu immoo mootummaan biyya bulchaa jiru olaantummaa seeraa eegsisee olaantummaan seeraa kabajamee namni kun egaa gara seeraatti dhiyaate murtoo murtaa'uu qabaa jenna. Egaa walumaa gala yoo saanii fi galaanaadhaan galatoomaa jechuutii barbaanna. Hagas mara yoo barbaachisaa ta'uu baates galatoomaa ittiin jenna. Egaa hundumti keessan kanaan booda kaayyoon keenya hojiin keenya dinagdeedhaan guddachuu fi gara isa caalutti darbuudha malee yeroo itti waan xixinnoo funaannu ta'uutii hin qabu. Akka sabaatti nuti hojjennee jijjiiramuu akkasumas immoo tokkummaa keenya cimsinee isa kaleessaarraa waan hojjechuutii qabnu hojjechuudha malee yeroon itti sirbaa fi sirbaan deebii walii laatan darbeeraa jenna. Egaa mootummaan immoo wanta nuti gaafannu biyya kana keessatti wanta soba ta'e seenaa sobaa ta'e gaafa namni facaasu nama sana immoo qabanii seeraan gaafachuun egaa kan mootummaati jenna. Egaa baay'ee isin jaallannaa isin kabajnaa egaa artistoota keenyaanis galatoomaa jenna. Inni kan biraan immoo nuti sabi keenya jaalalaaf tokkummaadhaan sabaaf sablammii wajjin jiraachaa akkuma turree ammas tokkummaaf jaalalaan sabaaf sablammii wajjin jiraannee hojii misoomaa hojii guddinaa irratti fuuleffachuutii qabna. Egaa kaayyoon keenya kana booddee guddachuu fi jijjiiramuu isa kaleessa nu rakkisaa ture hiyyummaa sanaa hojiidhaan ofirraa buqqisuudha. Akkuma isinuu beektan sabi keenya kanaan dura keessumatti magaalaa Finfinnee keessatti egaa seera qabeessaan jiraachuuf of danda'ee jiraachuuf wantooti baay'een daangessaatii ture. Innis immoo hojii seera qabeessa dhabuu akkasumas immoo mana jireenyaa dhabuu fi wantooti garaa garaa baay'ee uummata keenya cunqursaatii ture. Kanaaf uummati keenya kana booddee hojii hojjetamuu qabu hojjetee jireenya isaa fooyyeffachuutii qaba. Qabsoo dinagdee ta'uutii qaba. Sana booddee gara isa kaanitti deebina waanta ta'eef namni kamiyyuu qabsoon isaa kana booda dinagdee irratti akka ta'uu fi wantoota nuti wal gorsuu fi wal deeggaruu qabnu sabi kun saba guddaa waanta ta'eef kan inni lafa isaarraa dhiibamaa tureef sababiin qabeenya dhabuudha waanta ta'eef qabeenya horatee of danda'ee egaa akkuma beekumsa qabu beekumsa isaatti dabalatee qabeenyaaf dinagdeedhaan immoo guddatee jennaan biyya kana sirriitti geggeessuu danda'a to'achuu danda'a waanta ta'eef egaa hundumti keenya qabeenya horachuudhaan qabeenyi keenya akka guddatu dinagdeen keenya akka guddatu rakkina guyyaa kaleessaa lakkaa'aa turre keessaa akka baanuuf cimnee haa hojjennu jennaa. Baay'ee isin jaallannaa baay'ee isin kabajnaa bakka jirtanitti Waaqayyo nagaa isin haa godhu lafa jirtan biyya jirtanitti Waaqayyo ayyaana isaa isiniif baay'isuu baay'ee isin jaallannaa. Gufuun isin hin danqaan isin dura haa ka'uu baay'ee isin jaallanna isin kabajnaa. Eebbifamaa galatoomaa bara jiraattan hundumaatti Waaqayyo karaa keessan daandii keessan haa qajeelchu isiniin jenna. Kun miidiyaa isin jaallattanii hordoftan Gonfoo miidiyaadha. Waaqayyo isin haa eebbisu galatoomaa.